Malee seenaan hiyyeessan qabu. Beekaa irra kunnee malee seenaan hiyyeessan qabu. Seenaan hiyyeessan qabu. Ashamaa harka fuune, kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota fi dhaggeeffattoota Alfishaa TV. Gaafa Gurraandhala 24 bara 2016 sagantaa guddaan tokko magaalaa Finfinnee Hootela Ilillii International keessatti geggeeffamee jira. Sagantaan kunis guyyaa yaadannoo boqachuu Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa waggaa 11ffaa fi eebba kitaaba seenaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa kan barreessaa Jamaal Ahmadiin barreeffameeti. Jaarraa Abbaa Gadaa eenyu kan jedhuuf immoo, Oromoon bilisummaa fi mirga hiree ofii ofiin murteeffachuuf qabsoo taasisaa ture keessatti goota argaman keessaa isa tokkoo fi qabsaa'aa Oromoo hangafa nama ta'eedha. Egaa goonni kun waggaa hedduudhaf qabsoo sabni Oromoo geggeessaa ture kana keessatti hirmaachudhaan qabsicha hogganuudhan geggeessaa turuun waggaa 11n baranaa du'aan addunyaa kana irraa boqatanii jiru. Sagantaan Hotela Ililliitti qophaa'e kunis egaa guyyaa boqachuu isaa waggaa 11ffaa kana yaadachuu fi kitaaba seenaa isaa irratti xiyyeeffatamee barreeffame eebbisiisuuf kan karoorfameedha jechuudha. Sagantaan kunis kaa akkuma aadaa Oromootti eebba maanguddootaa, abbootii amantaa fi abbootii Gadaatiin kan eegalameedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagee ooltanii? Alhamdulillah. Wahallee dura sun du'aa hin goone, obboleessa kiyya, saahiba kiyya ka qabsoo, Jaarraa Abbaa Gadaa. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Jannat al-Firdaus Rabbi isa haa naqu. Jannat al-Firdaus Rabbi haa naqu. Naqeetu keessa jira akka yaada kiyyatti. Rabbi yaada kiyya kana dhugaa Rabbi haa godhu. Rabbi isa haa qananiisu jannataan. Itti aansee, ka nagayaan nu oolche nagayaan nu haa bulchu. Ka nagayaan nu oolche nagayaan nu haa bulchu. Warra seenaa dalagee ummata isaatiif, biyya isaatiif addunyaarraa gama aakhiraa galu Rabbi nu haa godhu. Nu hundaahuu warra seenaa Rabbi nu haa godhu. Hamtuu nurraa haa qabu. Warra hayyuu isaa eega du'ee miti osoo jiruu yaadatu Rabbi nu haa godhu. Ka jiruun beeku Rabbi nu haa godhu. Bakka tanaan nurraa irruudha, yaa obboleeyyan kiyya. Osoo jiranuu goota fi hayyuu ifi osoo jiruuti kan tajaajilan. Xiqqoo bakka tana Oromoon irrina qabna. Tanaafuu warra jiruudhaan wal qoratee hayyuu isaa, seenaa isaa mul'isu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu nurraa haa qabu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Gaarii Rabbi nutti haa qabu. Waan nuun tolle, ta namaan tolle, ta sa'aan tolle, ta lafaan tolle, ta samiin tolle Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi nurraa haa qabu. Biti teenya nagaya. Oromiyaan nagaya. Itoophiyaanis nagaya. Gadaan quufaa gabbina. Walaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ani Nasruddin Sheekh Abdurrahman Daamootaa naan jedhanii, sooreessii Jaarraa Abbaa Gadaa yeroo biyya Soomaaliyaatti deebi'ee magaalaa Hargeysaatti waltajjii inni geggeessu namni quraanaan bane ana ture. Anaa ijoollee quraanaa bakkaan qara'ellee nin beeka. Nasrii Rabbiin waa fidu je'eetiin idaa jaa'a nasrullaahi hoggaan qara'e, sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa waltajjii keessaa ka'ee adda keessa nama dhungate jechuudha. Magaalaa Moqdishootti odoon karaarra deemee kubbaa taphadhu, sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa abbaa kiyyaan waan hedduu walitti dhihaataniif karaarraa na fuudhee mana nyaataa na geessee tiruu na nyaachise, faxara. Rabbiin mana isaa ambiyootaa wajjin Rabbi haa godhu. Jannatul Firdawsi Rabbi isaa haa kennu. Dhugaan isaa, hayni isaa, wareegamni isaa, qabsoon isaa isin ummataaf dachii tanarratti lafa rajaadha jee Rabbiini, akka walqixxummaa fi haqaa fi khayriidhaan qabsaawe waltajjiin tun gaariidha. Rabbiin ol haa fuudhu. Warra. Waltajjii tana qopheesse, kitaabni kun haa ta'u, Rabbiin jazaa isaanii haa kafalu. Dhaamsa tokko cimaan asin dabarfachuu fadhaa walga'iin akkanaa dhageessu. Sooreessi namni gizee du'e waan inni odoo jiruu dalaguu hin dandeenye eega du'e dalaganiif jaanii qabriin Sooreessa Jaarraa Abbaa Gadaa Calii Calanqootti nu haa deebisu. Calii Calanqootti bulchiinsi bakka jirutti, bakka gootonni biyya tana haqaa fi walqixxummaaf qophaa'anitti nu haa deebitu. Hidhaammate. Dhaamsa inni dhaammate arra waan qabrii jiruuf, waan inni dalaguu hin dandeenyeef namni jiru dalaguu waan qabuuf jecha, asirratti nu cufaa'uu bakka gootonni keenya itti du'an san achitti Rabbiin akka deebi'uun asumaan dhaamsa dabarfadhaa. Rabbi nagee nu haa jiru. Fagoo jirtu Rabbi nu haa dhiyeessu. Khayrii fagoo jirtu Rabbi nu haa dhiyeessu. Ta dhiyoo jirtu Rabbi ol nu haa naqu. Sharrii fagoo jirtu Rabbi nurraa haa fageessu. Biyya teenya Rabbi nagee nu haa jiru. Hiree tana kan nu mijjeesse muummicha ministeera keenyaa Rabbiin haa jabeessu. Mootummaa teenyaas mootummaa nagee haa jiru. Balaa Rabbi nurraa haa fuudhu. وعلى هذا بحق سبحان ربك. Akkam ooltan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galatooma abbaa keenya, obboleessa keenya, abbaa keessan, walumaa galatti abbaa Oromoo, abbaa qabsoo Oromoo, Jaarraa Abbaa Gadaa. Guyyaan irraa kun, March guyyaan 3 kun guyyaa maal isaati? Isii tanarratti kitaaba isaa maqaa isaatiin mogga'e eebbisuudhaaf waliin qabamuu kanaaf baga Rabbiin itti isin ga'e. Jaarraa Abbaa Gadaa immoo akka namaatti nu biraa deeme, boqate haa jennu malee Jaarraan hin duune. Nama Jaarraan ni du'e juuf kunoo Jaarraan isin kana cufaa jechuudha. Jaarraan hoggaa qabsoo godhu, anaa kursii irra taa'aa yookiin tiima kiyya, garee tiyyaa tiima kursii irra taa'a takkaan jenne, ilmaan Oromoo bakka silaa nuti barbaanne tana arkachuu qabaniidha qabsoon isaa. Akkana moo akkanaan warri isaa hojii ture. Arra irra jirtan moo irra hin jirtan? Balaa hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Balaa hunda Rabbi nurraa haa qabu. Biyya teenya Rabbi nagaya nuuf haa godhu. Anarra namni niin eebbisu isin kanaan eebbisaa jechuudha. Kalee dheengadda guyyaa reeffa isaa fidan nama hamma tokkoo fi kunoo mucaa kana ilaala, mucaan jaani dhuguma naaf mucaadha. Wajji rakkataa ture reeffa isaatii wajjin yaadataa Juneeydi. Oggu takka achi deema, oggu takka as deema. Walga'iin teenya hooraadhaan hundaa Jaarraan anillee xiqqishoon dhaqqabadhe qabsoo isaa wajjin, walga'iin teenya hoora jaa Araarsa honoo as jira. Walga'iin teenya hooraadha jechuun kooraa gaangeetii mi bar. Kooraa gaara Asabootii mi bar. Kooraa gaara Fadisii mi. Walga'iin teenya Finfinneedha. Obboleeyyan keenya kan Tuulamaa kan waan dhura jiru san dachii harkaa fuudhanii harkatti deebifnu jechuudha bar. Deebitee bakka kalee yaadataan itti reeffa adeera isaa fuudhee nama hamma tokko wajjin deddeemaa ture, warri biraatiis ni jira. Arra Oromoon bilisoomuudhaan bakka tana teessanii bareeddanii teessanii, warra akkana isin godhe Rabbi balaa irraa haa qabu. Amin jaawoo, warra akkana isin godhe, isiniif ta'e, nuu ta'e kana dhiiga warra dhumeef Rabbi nama ta'a godhu, nama waan kana godhe hunda Rabbii kaan inni isaa danda'a tabaasees bakka biliyeenaan bakka buusee fi heddummina keessanis Rabbi isin haa heddummeessu. Rabbi isin haa heddummeessu. Warra hamtuu nu yaadu sammuu isaa nurraa haa qabu. Warra akka malee nu deemu miila isaa nurraa haa qabu. Akka maleetti isin laalu ija isaa isin irraa haa qabu. Akka malee isinitti dubbatu arraba isaa isin irraa haa qabu. Wal jala Rabbi isin haa oofu. Namni wal jala deemu akkana bareedaa, wal jala Rabbi isin haa oofu. Walaa zaalika fi haqqi subhaana rabbika. Salaamu alaikum. Jiraadhaan ulee haalaan gammachiiftanii jiruun teessan haa dheeraattu. Rabbi isinii haa dheeressu. Jaarraa Abbaa Gadaadhaa hin duune, namni dhiirti dirri tun irraa haftee seenaa keessa dhiise. Rabbi bakkaan isinii haa ga'u. Warreen seenaa akkanaa dabarsu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Eeka dirree keessatti hin dhiifne, akkana nama bira dhiifate Rabbi haa godhu. Ka bira dhaabbatellee Rabbi bira haa jiraatu. Rabbi biraa haa jiraatu. Rabbi biraa haa jiraatu. Rabbi biraa haa jiraatu. Mootummaa keenyallee akkanatti nu gammachiisa. Isa haa gammachiisu. Rabbi haa gammachiisu. Rabbi haa gammachiisu. Rabbi haa gammachiisu. Qoree gaddaa siidaa malkaa isin haa godhu. Qoree gaddaa siidaa malkaa Rabbi isin haa godhu. Oromoo Rabbi isin haa jiraachisu. Dhumtanii jiraatanii Rabbi isin haa jiraachisu. Rabbi isin haa jiraachisu. Rabbi isin haa jiraachisu. Gadaan quufaa gabbinaa gabbise Oromoo. Ani waa jaallawwan qaqqaalii hayyoota na dura eebbise isinitti hin baay'isu. Oromoon waan jedhu jechuun ta duratti dabarteen isinitti isiniin jechuu barbaada. Duubatti akka walaa Rabbi isin haa gabbisuu jedha. A'a, ani akkas hin deemu. Ammumarraa jalqabeetu Rabbi isin haa gabbisu. Ta fuulduraa Rabbi isin haa gabbisu jechuu isin deema. Hunda keessanuu Rabbi isin haa gabbisu. Waa'ee Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa yoo kaasee, ani namni na duuba jiru waan himu malee himuun barbaadu, seenaa abbaa hime jechuu hin danda'u. Nama hayyi jaallani Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa nama afurii wajji nama goda keessa wal jijjiisan. Dabremmas nama waggaa 16 isaa wajjin sharaa asitti barreessaa ta'uudhaan asii fi asitti wajjin taa'e dirree qabsoo jechuudha. Jaarraa Abbaa Gadaa baay'ee goota. Waan ajaa'ibaa yoo isinitti hime, Jaarraa Abbaa Gadaa uummataan hoggaa kofachiisuu feene, hawaasa baafnee maal goona seete, Jaarraa Abbaa Gadaa isaa areedni isaa as ga'u kan ijji isaa hangas takka geessu sana bareedina hawaasa waliin baafneeti, ijoollee tana lilmee dirraaf beektaanii akkasitti dabadabaa waan akkana wayi goonaa fi arraan tana kaa duratti ijoollee ergamaa sooressi har'a haa godhu jenneeti, sooressa duuba akkasitti baafna, duuba gadi. Ni baqatan duuba ijoolleenii fi kunidileen ni dheessanii, kunni oo'aa, kunni ijaa, namni kunni hoflaa, baqa wanna godhanna jechuu, ittiin bohaara godhannaa jechuu barbaadeeti. Kan biraa gaaf tokko waan ajaa'iba isiniin Hoosum dhayneeti ganda laallee Hoosum irraa deemna, bariisaa gobeelle kana gabbuunee gara Boruu Qarsaa jaaniini, achitti afaan gaaraa akkanatti duuba ciciifne, qaadira bullee, gaara Qajimaa jaanii jira, gaara Qajimaa san xiqqootti boqanneeti gabbuun. Amma waraan dhaqachuudhaaf warri keenya yaa baadiyyaa ni beektan ka nuti ilmaan baadiyyaati. Duuba akkasitti waraan dhaqachuudhaaf haawwan dhufan, haawwan osuma akkanatti yaa'u jiranuutu duuba "Aaddee, maal agarte?" jette. "Way, ani hin beeku" jennaani, tuun akkasin laalte ta akkasuma gaggabde lif jettee lafa dhooyte ijuma isaa arguudhaaf. Amma nuti faana namaa ni dheeysina waan ta'eef jecha gaafasi dargiin howwituudha. Kaanee bootaa san jijjiirranne, isii fuudhuu caalaa teenya bootaa jijjiirrachuun dirqama waan ta'eef kaaneet achi iyyite. Duuba biitii dirmattee qottoon naan hafadhu jettee dhufte. Way hafee namni dhufe, nuti gooroo gamana baanee tettaa hojjirraa beeyte. Hoggaa dhufan isin ni ciifti beeytaa, lafa geesseeti lafa ala godhan. "Maal taate?" jedhaniin. "Alleenca na dha'u malee waa takka na gara" jetteen. Duuba wallahi qumaan naa fuudhe si. Duuba Jaarraa Abbaa Gadaa takkaa mandaraa asirra gabbuusee diinaa dhufe takkaa hin jenne. Waggaa 16 hojii hoggaan seenatii himuun barbaadu. Duuba akkana mandaraa gabbuuseeti raadiyoo asirra kaa'ee dhageeffata. Wanti eessa geesse jaa malee takkaa jaarraan hoggu takka illee diinaa dhufee nu haasaa takkaa hin jenne. Dirqiin ofna malee takkaa lolarraa booda kan. Warra bitinaa qabdi. Carraa argannaanii hangana dubbadhee seenaa booda dhageenyaa, nagaa nu jiraadhaa isiniin ja'aadhaa. Duuba baga Rabbi isiniin gahe. Finfinnee tana gaafa dura seennu, kunoo jaallan akka Araarsoo banee inni qabsaa'ota hedduu jira. Ilmi namaa tokko afaan Oromoon dubbatu Finfinnee tana keessatti gaafa dura seennu. Ani warra Kaartuumiin dhufe keessaa tokko ani. Warra Kaartuumiin biyya tana keessa 91 seene ani. Yeroo seennu san keessatti nuti oowwoodha gaafa san. Keessa babaaneeti uummata dubbifnaa, ni lallabna afaan Oromootiin. Filwaatti rifeensa murachuu dhaqe, yookaan rifeensa muradhe, ani afaan Oromoo malee dubbachuu hin danda'u, hin beekuun jeen. "Hin barannee?" hinaan jaan. Edaa namni afaan Amaaraa yoo dubbanne hin baranneeta. Kanaafuu ammayyaa biyya sanirraa kaatanii as geessanii baga Rabbi isiniin gahe. Baga Rabbi isin gahe. Ammallee wal isin haa fuudhu. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa, horaa bula. Eebba maanguddootaa, abbootii amantaa fi abbootii gadatti aansuudhaan haasawa baniinsa waltajjichaa kan taasisan immoo gaazexeessaa, goota fi barreessaa jabaa Oromoo, keessattuu faaruu alaabaa Oromiyaa ammaa kana barreessuun kan dhalootaaf dhiyeesse, kabajamoo Mahammad Ahmed yookaan immoo Mahammad Qopheeti. Kabajamoo obbo Mahammad Ahmed yookaan Mahammad Qopheetis haasawa bansiisa waltajjii kana irratti taasisaniin jaarraa abbaa gadaa goota cimaa saba ofiitiif of kenne ta'uu ibsanii jiru. Ministeera Manneenii fi Koonistiraakshini Riippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa, kabajamoo obbo Qajeelaa Mardaasaa, Ministeera Aadaa fi Ispoortii Riippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaadhaa, kabajamoo obbo Araarsoo Biqilaa, hoogganaa Biiroo Hawaasummaa Naannoo Oromiyaa, kabajamoo obbo Dirribaa Tarrafaa, Daayireektara Olaanaa Inistituutii Qorannoo Oromoo, akkasumas kabajamoo obbo Taaboor Waamii, dura ta'aa Waldaa Qorannoo Oromoo, Abbaa Gadaa Abdurazzaaq, obboleessa keenya hangafa, abbootii gadaa, manguddoota, hayyoota, beektota, dargaggoota, shamarran, qabsaa'ota buleeyyii warra amna dheertuu tana keessatti qooda qabu, warra ammaas fagoodhaa Awustiraaliyaa warra dhuftan argeen jira. Awurooppaarraa nama dhufe argeetiin jira. Bakka hundaa'u warri dhuftan, xiqqaa guddaan, waamicha keenya kabajjanii obboleessa keessan abbaa qabsoo Oromoodhaa yaadannoo isaatiif kabaja guddaa kennitanii, dhimma mataa keessanii dhiiftanii fagoo dhiyoorraa asitti argamuu keessaniin baay'ee gammannee jirra. Baga nagaan dhuftan. Akka Oromootti guyyaan har'aa kun guyyaa addaati. Guyyaa kana irra garuudhaaf waa hedduu keessa dabarre. Har'aan tana qabsaa'ota waggaa bardhibbee tokko ol Oromoo asiin gahuudhaaf imala taasifamaa ture, bu'aa bahee ture keessatti wareegaman, dadhaban, kan maqaan beekamu, kan maqaanis hin beekamne, ka abalu abalu jedhanii har'aan tana maqaan hin yaamamne baay'eedhaatu jira. Warra du'a moo'ee lubbuudhaan jiraachuu baataniis maqaa guddaa qabatanii, maqaan isaanii seenaa ta'ee, maqaan isaanii onnachiisaa ta'ee, barsiisaa ta'ee, kitaaba ta'ee, qabsoo keenya kana cimsanii asiin dhugan warra akka jaarraa abbaa gadaadhaa sadarkaa olaanaatti laallaa. Carraa kanaan osoo waa xiqqoo hin dubbanne dura, wareegamtoota qabsoo keenya asin gahuudhaaf lubbuu isaanii kennan, ka beekamaniis ka hin beekamneef kan beekamnes, warra imala kana keessatti wareegamaniif hoggi takka bakka jirru ol kaanee kabajaadhaan yaadannoo sammuu akka guutu nun gaafadha. Galatoomaa. Har'a haala addaa keessa jirra. Oromiyaan gaafa jaarraa abbaa gadaadhaa sooreessi qabsoof bahu turtee fi ta'arraa tokkoo miti. Guyyaa kanarra gahuudhaaf waa hedduudhaatu kafalame. Har'a immoo guyyaan kun guyyaa Oromooti. Guyyaa tokkummaati. Guyyaa jaalalaati. Guyyaa gootota keenya itti kabajnu. Guyyaa eenyummaa keenya ilmaan abbootii keenyaaf, warra haqa nurraa qabaniif kabajaa qabu ta'uu itti agarsiifnu waan ta'eef guyyaa addaati. Guyyaan kun guyyaa qabsoo obboleeyyan keenya asiin gahan itti fufsiifnee karaa nagayaatiin biyya teenya jaaruudhaaf, Oromummaa keenya guddifnee dagaagsinee karaa if duba deebi'uu hin dandeenyeen biyya teenya Itoophiyaa jaaruudhaaf. Waada keenyallee itti haaromsinu jedhatin yaada. Guyyaan irraa kun akka seenaadhaatti guyyaan bifa kanaan laallu kun waggaa 11ffaa wareegama jaala keenya guddaa, hayyuu keenya Jaarraa Abbaa Gadaati. Guyyaa akka har'aa waggaa 11 dura Jaarraan addunyaa kanarraa deeme. Deeme waggaan jiru deemaniin jira silaa, garuu namaan jaaladhu, namaan kabaju, abbaa akkasitti yaamuu baree waan ta'eef dhiifama naa godhaa. Guyyaa san yaadannoo guddaadhaatu jira. Jaarraan osoo jiraatee har'aan tana umriin 88. Har'a nama waa hunda hojjechuus danda'u jeetiin yaada. Guyyaa har'aa kanallee arguudhaaf carraa argata osoo jiraate. Jaarraa Abbaa Gadaa biyya kanaaf waan inni godhe, uummata keenyaaf waan godhe osoo hin ibsine dura, guyyaa har'aa waggaa 11 dura wareegamee biyyatti waggaa dhufu waan nu mudate, biyya qabsaa'eef, uummata qabsaa'eef biratti maal akka mudate xiqqoo yaadachiisuun barbaachisan natti fakkaata. Kar tokkoon isa biyya alaatii akka nafne biyyatti finnee awwaaluun sababa obboleessa keenya Yaadataatiin carraa kana argachuun gammachuu guddaadha. Yaadataan dhugaa dubbachuudhaaf Jaarraan aakiramanii deemanii hoggaa dhageenyu hoogganoota naannoo Oromiyaatti ibsinee, akka mootummaatti pirezidaantii naannoo sanii, naannoo Oromiyaadhaa kan turan Obbo Alamayyoo Atoomsaatii fi addee Aasteer Maammoodhaatti odeeffannoo laannee, fudhatanii eega akka galu haalli hundi abijjaa'uu eega jedhame booda, Yamanii Yaadataan nama akirame, nama guddaa kana qabatee osoo jiru, imbaasiin Itoophiyaadhaa reefka sodaatee viizaa kennuu didee, Yamanii as dabarsuudhaaf, biyyatti galchuudhaaf rakkoon guddaa nu mudatee, ministeerri haajaa alaa Itoophiyaadhaa gaafas ture bilbilee haga mijjeessu tokko isaa du'elleen sodaatame jechuudha. Uumaa isaatiin sodaatamaadha, leencaa jabaadha. Gaafasis bifa sadiin Yaadataan yeroon Booleetti simannu, mucaa xiqqaa tokko, Yaadataa kanan beeku dhugaa dubbachuudhaaf, mucaa xiqqaan tokko sanduuqa guddaa san qabatee hoggaa dhufu ni ajaa'ibe. Garuu mucaa sammuu guddaadha, yaada guddaadha, nama guddaa, nama sooressa goota keenya biyyatti galchee qaanii irraa nu baase. Akka ummataatti, akka sabaatti qaanofnee hafna turre silaa dubbiin sun ta'uu baatte. Eega galchine booda immoo ani har'aan tana baay'een keessan ijoolleen Harargee keessaa as jirtan, warri Harargee gaafas bulchaa turtan hedduun isinitti gadde warri jirtan. Hedduudhaan gadde sun yeroo hunda dubbadheen beeku, har'atiin dubbadhe. Asii sooressa fuunee Direedawaa xayyaaraan hoggaa bu'an, halkan ka'eetiin xayyaara dura dhaqeetiin achi jira makiinaadhaan. Direedawaa masgidatti galchinee deemee Watar deeme. Wataritti hoggaan deemu ijoolleen hogganoonni keenya achi turan. Kara biraatiin warra saba biraa kakaasanii nama ijoollee teessan fixe akka jechuu tokkotti qabsaa'ummaa isaa gara biraa jijjiiranii, kunoo ummanni kanaas, ummata kanaas bulchina, ummanni gaddee kun gadda taa'u jira. Yoo dhufee magaalaa Watar keessa akka hin seenne, cinaa seenee akka gara mana abbaa isaa seenu malee magaalaallee seenuu hin danda'u. Ati hoo akkamitti kaayyoo kee dhiifte, maal kee dhiifte, nama akkanaati hojii akkamitti dhufte jechuudhaan. Waan na mudate, falmii na mudate hedduu yaadadha. Baay'een gadda. Garuu makiinaa dura deemtu itti bilbileetiin, hoggaa dhuftan magaalaa Waxar keessa gara gaggalaa deemaatii akka gaaritti bakka isaan didan san akka feene godhaa deemaa jedheetiin, yeroo awwaalamu garuu akkaan dubbadhu na afeeranii haala akkasii achiisan hundi afaan kiyya eega waan ta'eef jecha karaa addaatti anumaa ulaalanii sodaadhee, lakki, keessan wanni dubbattan ni ga'a jedheetiin dhiisee, osoo mana san teemira tokko afaan kaadheetiin, osoo mana deebi'ee warraan illee hamma warra keenya warri kuni osoo asirritti ittiin dhaammatin hin jajjabeessin Finfinneetti hin gala jeetiin ka'ee natti dhiitee Ciroo bule. Maammed Caloo kun, Calloo kun as keessa jira, wajjin turre. Waan akkasii keessa dabarree har'aan tan ammoo sooreessaaf kabaja akkanaa goonii dirree kanarratti, Finfinnee irratti bifa kanaan yaadannoo isaa hoggaa kabajnu, har'aan tan guyyaan sun silaa har'a ta'e na jechisiisa. Jaarraa Abbaa Gadaadhaa nama addaati. Nama akkasii ani addunyaa irrattu argachuun ni danda'aa jedheetiin yaada. Maaliif? Ganda tokko anaa fi maatiin sun warra tokko, kunoo Abbaa Gadaa Abdurrazzaaq dabalatee nuti maatii tokko. Gandi keenyaa fi gandi Jaarraa Abbaa Gadaa itti dhalate wal cinaadha. Ganda keenyaa wajji yaamne ni dhageenya. Laga Raammisiin nu jidduu deema gamaa gamana. Haati isaa Moominaa Eebboodhaa bakki jiraattu ganda Mudiir, ganda Ooyinaa jedhanii, lafa jimaadhaa bal'aa mana guddaa tokko keessa achi dhalate. Obboleeyyan isaa achi jiru. Abbaan isaa akka Harargeedhaatti miti, akka Itoophiyaatti namoota biyya sana keessatti humna qaban, aangoo qaban, dhageettii qaban ture. Nama Haayila Sillaaseen gaafa Gabreelii dhaqu, Gabreelii ayyaana kabajee yeroo laaqanaa isa bira goreeti laaqana nyaatee dabra Haayila Sillaaseen. Nama akkasii ture abbaan isaa. Garuu nama maatiin isaa akkasii, duubbeedhaan ammoo akaakoo fi abaaboon isaanii lola Misraa irratti, tokko lola Misraa irratti wareegame, tokko immoo lola Calanqoo irratti. Seenaan kunis jira. Garuu warra aangoo qabu, warra horiis qabu, warra aangoo qabu jiraa keenya. Jiraa jechuun abbaa biyyaa, bulchaa jechuudha. Ilmi nama kanaa baratee bakka fedhe gahuu, jiraatee qananii jiraachuu osoo danda'u, mana barnootaa high school fixee TTI baratee, fedhii isaatiin ammoo seera qoratee, seera baratee, ani hiyyeessaafin abokaatoo taa'ee mana murtiillee nama dhaabbatee ture. Maatii isaa ganee, abbaan isaa Asaboot lafa bal'aa, lafa kana tiraaktaraan modern agriculture hojjedhu jeeni hayyamee fi osoo jiru, kana hunda duwidatti garagalee, ani ummata kiyya, ummata gabrummaa cimaa keessa jiru bilisa baasuun qaba jechuudhaan nama lafaa ka'e. Wanni kun ammoo duraanis himteedhaan waan lafa jiraate. Dullaa Muuminaa maal jee? Akaakoo isaatiin dhagayjeen, siifis Ibraahimit dhalata. Naafis Ibraahimit dhalata. Ibraahim koo jaraatu qalata. Dhiiga ilma kiyyaa immoo Ibraahim keetiitu. Dhugumatti guma kafal ta'eeti namni kun. Guma kafale nama Rabbiin ummata keenyaaf erge. Bara barbaachisaa ta'e keessatti Oromoon nama ta'ee jiraachuudhaaf, itti fufuudhaaf gurmaa'uu, jaaramuu, dhaaba qabaachuu, sagantaa qabaachuu, hojjechuu, qabsaa'uu barbaachisa jecha warra hubatan hangafoota Oromoo keessaa nama jalqabaati jechuun ni danda'ama. Jaarraan abbaa qabsoo gurmaawaa uummata Oromooti. Seenaa qabsoo Oromoo keessatti seenaa qabsoodhaa faffacaa gurmeessee bifa dhaaba siyaasaatiin kan karaa qabsiise, ka kallattii agarsiise, ka dammeesse, ka uummata keenya ol qabe, ka qabsaa'onni hundi bakka jiran hunda namni Oromoof qabsaa'u hundi itti deemu. Mootii kanniisaa hundi jaalatu. Harargeen jiddugala qabsoodhaa akka taatu ummanni Oromoodhaa warri Harargeedhaa gaafa fi naannoo Baalee jiran qabsoo gaafa jalqaba qabsoo san irratti qooda guddaa akka fudhatan, isa amananii isa jala deemanii akka qabsoo kana bakkaan gahan nama haala mijeesse. Jaarraa Abbaa Gadaa mallattoo namoomaati. Nama jaalate, ummata jaalate, jireenya mataa isaarra warri isaanii isinitti himeetiin jira, warra guddaadha san dhiisee nama biyyaaf ummataaf hojjete. Jaarraa Abbaa Gadaa mallattoo cichoominaati. Kutataadha, goota, jagna, nama if duuba hin deebine, ummata isaatiif wareegamuun akka isa gammachiisu abbaa qabsoo Oromooti. Asaabalee.